Ah, maashaa Allah, yerroon barana tolte. Akkana, alhamdulillah yaa rabbi, irraa nu nyaachifete. Shalaa dalagaan gabareedha. Roobumaan argamti. Tolche ba rabbiin, alhamdulillah. Akkana kaayite, xaafiidha, boqqolloodha, barana tolte. Anaaf haadha mana kiyyaallee rabbi barana nu haa sooru. Alhamdulillah. Tolche, alhamdulillah. Guyyaa deegaa abbaa mana kiyyaa. Hotta, haadha mana amma dhufte. Ammaan dhufee. Hotta, alhamdulillah. Ooyirummaa fakkaatti. Dalagaan bareedduudha, maashaallah. Asumaan taa'e. Haa tolfadhe dhufe. Hayya, asumaan taa'e ni qamaana. Akkana faa midhaan barana akkana fakkaata. Midhaan lakki barana bareedaadha, numaa wayyaadha. Maashaallah, egaa dalagaan tolte, xaafiidha, boqqollooleen kana fakkaatti. Barana kanaaf atilleen kuntaala meeqa irraa naquun oollu? Naynaa, inshaallah. Inumaa Abiyyiin midhaan gara biyya qamadii qotaadha gara biyya alaa argaa jira. Nuti boqqolloo fi xaafii tana qonnee ergina ba. Ni ergina wallahi. Akkasii mire. Akkasa. Naaf ati walii gallaan beekadhu, ati rizqiin ta alaatu ol yaate. Ol yaatee. Akkana ati afaan kaayyadhu. Haaya. Jimaa si qabannu. Naamu. Taa'e. Iddoo waa xiqqishu. Afaan kaayyadhu. Kanaaf akkasii. Du'aan ati goote illee qeebalamtee bar. Qeebalamtee? Qeebalamtee bar. Midhaan torbaan kana kanumaan dalagu jira re. Kanumaan dalagu jira re. Mee. Boqqolloo fi xaafii tana biraan kanumaan dalagu jira. Amma meettuu dhiisa. Toltee baramee muraasa malee waa takka. Amma tana walis sassaabnee firra amma ganni illee roobni itti guddate ni balleessa. Ni balleessee, amma xaafii faan moo baddiyuu. Tana jalaa wali qabneeti boqqolloo illee kuusnee baafnee tumneetiin baana, bukaara galchina amma. Akkas goonaa ramma. Kan booda nuti kan nyaataaf ta'u karaa mana wal siifanneeti kaan maallaqa jijjiirranna. Bakka taate kaa. Taatee mee. Taate wallahi. Afaan kayyadamu dalagatti ol kaana. Garaa dalagde immoo, maashaallah, midhaan nama dhale. Boqqolloon akkana fakkaatti ree. Maashaallah, firii xaafii faan nama dhalte kan firii. Toltee firii si waan siin fakkaatti. Maashaallah. Wallah kun tana jirraa siin jaa torbaan kana fa'a. Toltee haa. Akkanaati yaa Dalagatan malee isaan baay'ee barakana. Akkana kanumaatu akkatti dalaga nu dhukkeessu jiraame. Sanii itti jirra jee. Mee kottu kaa. Mee waan hin dalagu jiruun si agarsiisa. Ni agarsiisa baay'ee. Midhaan amma asiin achi agartu dilli kun barra barana guutuu kanumatti hin beeku. Ati eessa kote inumaa kanan jettu an dalaguma bakka tanumaan na bachiisee dhageesse. Antu boo'in takkaa dhufee laalee haa. Kanaafin akkas hin jaa. Akkana haa kunoo arra baga rabbi si fide. Midhaan mukkatti tolee wayin takkaa harkeeree. Atillee baga na jajjabeessite. Eegaa. Akkana fakkaata ba midhaanii. Leenca addaan baaftu beekte, jaldeessaa fi leenca addaan baaftu beekte. Sootee makiinaan imaltoota fuute, deemnaa himee fi bikkinuu qabamte. Shirshir jennee galla biyyaas baratte. Shirshir jennee galla biyyaas baratte. Hayyee, midhaan akkana fakkaata haa. Akkatti hin dalagu jira midhaan lallaaltee mi? Midhaan laale. Mee kottu kaa bar lamee xaafii waan isin fakkaatti. Xaafiin baraaramu mana kaa'amuun bareedduudha. Akkana haayiti bari. Kanaan akkatti dalagu jira beetee barana. Haya. Akkana haa gaafa qonnu sanillee na jalaa gulaalaat kaanii hanqate na jalaa gulaalaat na hojii facaaftee gaafa san. Akkasiin kaa kunoo. Alhamdulillah, firii biraan nuu ga'e. Lakkaa mee xaafii firii si waan isin fakkaatu mee kollaa ila. Xaafiin barinaa firii gaaratti gurguddoo tokko goote. La firii gurguddina mee si agarsiisu la. Miti. La Maashaallah. Gartee waan isin fakkaatu. Xaafiin inumaa numa toltee bara. Xaafii bareeddu gartees. Xaafiin bareedduu wallah. Boqqolloolleen amma dhalu jirti. Boqqolloo amma xiqqishumaa lafee. Amma tana ni murraa bara, amma tana murreeti. Kan olaa murraa amma. Jalaa murree wanni goona ba. Karaa oomishaatti. Mana galchina. Amma roobe akkas goona. Midhaan waan inni fakkaatu agartee. Midhaan bar laal. Rabbummaan nu haa nyaachisu malee. Abbaan fardaa ni boona yoo carraaqqata jabeessi. Yookaan ulee sibiilaa namni carraaqqatu dhiira. Ammaan subaata dhufe yoo subaata nyaattan. Aamin aamin amma dhufte. Ammaan dhufe. Yaa boo kun hookaa egeree fatina biraa deemte tumaan jiraa bas. Gadi hin teenye. Gadi hin teenye haa boo kun namni midhaan arge akka gammachuunaan dalagu jira dila kana mara. Midhaan gammachuu midhaan kanaa agarraa noo. Takka dadhabbii humaa waan agarree dhageesseeti. Beekaa. Alhamdulillah boo. Laaka boqqolloo asii gadi waan isin fakkaattu raareen bar amata kana guutuutti hin beeku. Bara amma tolte. Barbareen sana akkam jirti? Barbareen dhaalte qirca Dhalteemi. dhaalte amma diimatuuf deemte taan daraarra jirti. Taa jalaa guurra amma diimatu sana ni baddi. Akkasiin Ee. ayyee haa arsubaa ta'in Amma diimatu sana ni baddi. akkasiin Ee.